Nagaan keenya bakka jirtan maratti sinaa qabu akka mul'atan daawwattoota keenya OBN irraa oduuwwan waarii OBN galgala kanaaf qabannee isinitti hima. Jalqaba irratti oduu ijoo. Godina Bunnoo Beddelleetti himatamaan daa'ima waggaa 7 guruun qarshii miiliyoona 1 gaafatee hidhaan adabame. Alangeen qaama oduuwwan waarii OBN keenyaati oolmaa dhaddachaa kanatti isinii dhiyeessinu oduu har'aaf qabanneeni. Godina Bunnoo Beddelleetti himatamaan daa'ima waggaa 7 guruun qarshii miiliyoona 1 gaafatee hidhaan adabame. Namni kamiyyuu yakka hojjetee ija seeraa jalaa miliquu hin danda'u jedhan jiraattonni godina Bunnoo Beddellee. Leencoo Tasgaraa dabalatasaa akka ta'utti dhiyeessa. Himatamaan Guutamaa Abubakar jedhamu gaafa guyyaa 12 ji'a 12ffaa bara 2017 sa'a 12 ta'ee jira. Godina Bunnoo Beddellee aanaa Gachii keessaa daa'imni hamaaf gaarii adda baafatee hin beekne kun masjiida Anwaar keessaa waliif gadi fiigee utaalee burraaqee xabata ture. Yeroo kana himatamaan kun deemnee bilbila keenya chaarjeffannee dhufna jechuun daa'ima kana fudhatee ba'a. Maatiinis akkuma kanaan dura deebi'anii dhufu jedheetu karaa eegama. Haa ta'u malee lamaan isaaniiyyuu gara qeetti deebi'uu hin dandeenye. Yeroo kana maatiin waan qabanii dhiisan wallaalanii gara waajjira poolisiitti wawwaachaas qajeelani. Ta'us himatamaan kun galgaluma sana maatiitti bilbiluun daa'imni keessan ana bira jira qarshii miiliyoona 1 kaffaltan malee hin argattan jechuun akka isaan doorsises itti gaafatamaan kutaa olaanaa qorannoo yakkaa qajeelcha poolisii godina Bunnoo Beddellee itti aanaa koomaandaraa Salamoon Alamuu OBN'tti himani. Mucaan na bira jira. Qarshii miiliyoona 1 akkaawuntii koorratti gashaati erga qarshii gashtanii booda mucaa gadan isiniif dhiisaa erga jedhee booda akkaawuntii isaa ergate lakkoofsa herregaa sana irratti qarshii 50,000 galaaf jechuudha. Qarshiin sun erga galeefii booda iddoo dhokseetii gara iddoo biraatti jijjiiruudhaan ofii isaatiin bada jechuudha. Kana booda himatamaan kun daa'ima kana dhiisee gara magaalaa Naqamteetti qajeele. Erga achi dhaqees magaalaa Naqamtee keessattis hojii guyyaa hojjechuudhaan qaxaramee hojjechaa ture jechuudha. Hojii guyyaadhaan qaxaramee hojjetu akka tasaateetu baankii deema. Birrii akkaawuntii isaarra galii sana baafachuudhaaf baankii yeroo deemu odeeffannoon baankii hundumaatti waan himamee jiruuf waardiyyoonni baankiidha. Hordofaniiti suuraan isaas ergamee jira. Duraan iyyuu poost ta'ee jira waan ta'eef akka inni miliqeeni hordoffii taasifameen yeroo inni qarshii baafachuu dhufu qabanii. Himatamaan kun erga qabamee to'annoo seeraa jala oolfamees waajjirri abbaa alangaa godina Bunnoo Beddellee himata itti banuun mana murtiitti akka inni dhiyaatu taasise. Ka'umsi dhimma kana himata abbaan alangaa godina Bunnoo Beddellee gaafa guyyaa 22/1/2018 barreesseen himatamaan kun seera yakkaa bara 1996 bahee keewwata 591 ba'aa fi 592 irra darbuun yakka ijoollee gaa'ela hin geenye butuun furii fudhateera jechuun waan himateefidha. Manni murtiis gulantaadhuma 36ffaa jalatti himatamaa fi namoota isa fakkaatan barsiisuu kan danda'u adabbii hidhaa cimaa waggaa 14tiin akka adabamu sagalee guutuun murteessineerra. Ajaja manni amala sirreessaa godina Bunnoo Beddellee adabbii hidhaa cimaa waggaa 14 murtaa'ee jiru guyyaa harkisaa qabamee kaasee kan shallagamu hordofee himatamaa irratti raawwachiisu jenneerra. Qarshiin lakkoofsa herregaa himatamaa irratti galii ta'eeru abbaa qarshii sana galcheef haa deebi'u jenneerra. Oliyyannoon mirgaa galmeen cufameera mana galmeetti haa deebi'u jenneerra. Jiraattonni godinichaas adabbiin yakkamaa kanaaf kenname kan isa madaaluu fi fakkaatota isaa kan barsiisu ta'uu himuun eenyuyyuu yakka hojjetee ija seeraa jalaa miliquu akka hin dandeenyes kan namatti agarsiisuudhaas jedhani. Borri daa'ima keenya irratti maaltu argama inni baay'ee gaafii keessa galle har'a mosuma dhugaan siin jedha daa'imee of jalaa qabnu ofitti gammannee keessoon keenya abdii horande jechaadha. Mucaan argamee ka'ee inni yakka kana hojjete immoo yeroodhaaf seera jalaa miliqee ture. Yeroodhaaf miliqe malee eenyuyyuu wanti inni hubachuu qabu namni yakka hojjechuuf deemu in tura malee seera jalaa ba'uun hin danda'amu. Seera jechuun dukkana keessatti nama argaa.